Y is the greatest common factor. Greatest common factor is barbaanna jechuudha. 42, 126, 210. Greatest common factor barbaaduudhaaf wantoota kana sadan jalqaba maal goona factorize goona. Factorization hojjenna. 42 by 2 21, 21 by 3 7, then 126 by 2 6, 12 by 2 is 6, 6 by 2 is 3, 63 by 3, 6 divided by 3 is 2, by 3 1, then is by 3 again 7, then 210 by 2 by 2 divided by 2 1, 10 divided by 2 is 5, then again this one is by 3 because the sum of the digit is divisible by 3, then it's divided by 3. 10 by 3 is 3, 3 times 3 is 9, 10 minus 9 is 1, 1 5, again 5, then by 5 7. Therefore 42 is equal to 2 times 3 times 7. Ammas dhibba tokkoof 26 meeqa qabna? 2 times 3 abba lama qabna waan ta'eef 3 square times 7. 210 equal to 2 times 3 times 5 times 7. Amma gaa greatest common factor warra kana sadanii argachuudhaaf dirqama maal goona jechuudha. Common warra ta'an keessaa adda baafanna. Common ta'an immoo the least exponent warra ta'an adda baafachuuf deemna jechuudha. Greatest common factor baasuudhaaf. Well, look, this is very simple. Amma maal goona? Greatest common factor. Greatest common factor lakkoofsota nuuf kenname sadanii baasuudhaaf deemna waan ta'eef amma maal goona? Common warra ta'an 2 common. Then select 2. 2 fudhachuu deemna jechuudha. Maaliif exponent is 1 1 1, they have the same exponent, therefore select the least exponent, but they have the same exponent, so 2 is selected, times 3 square 3. Amma kuni exponent isa 3 exponent isa tokkodha hinjiru waan ta'eef tokkodha. Exponentiin kana immoo lamadha. Exponentiin kana tokkodha. Garuu 3 qabna waan ta'eef 3 fudhanna. Exponentii highest exponentiidhaan fudhannu ishee listii common warra ta'an fudhanna jechuudha. Asii 3 qabna, asii 3 abba lama qabna, asii 3 tokko qabna. Kanaafuu iddoo hundarratti kan argamu 3 tokkicha waan ta'eef 3 fudhanna jechuudha. Greatest common factor barbaaduuf. Ammas times 5 hin as jira, as hin jiru hin fudhannu jechuudha. Because commonidha kan inni fudhannu. Ammoo torba. They have the same exponent, so select 7. Then 2 times 3, 6 times 7, which is equal to 42. Amma list common multiples. List common multiples argachuu yoo barbaanne immoo common warra ta'an fudhanneetu exponent isa guddaa ta'e fudhanna. Amma common exponent wal qixa qabanii lamanii fudhanna. 3 highest exponent times 3 square fudhanna. Highest exponent fudhanna. Sila least exponent fudhanna. Greatest common factor keessatti least common multiples keessatti immoo highest exponent fudhanna jechuudha. Common ta'anii highest exponent. 5 as jira. 5 common keessa hin jiru. Isallee ni fudhanna jechuudha. Hin jiru taanaan ni fudhanna. Least common multiples keessatti. 7 illee ni fudhanna jechuudha. Ila least common multiples keessatti wal fakkaataa yoo jiraatanii hunda keessatti wal fakkaataa yoo jiraate maal fudhanna? Exponentii guddaasa qabu, paaworii guddaasa qabu select goona. Yoommoo commoniin hin jiru hedduma lama yookaan hedduma tokko qofa jira yoo ta'e iddoo hunda hin jiru yoo ta'e hin fudhanna isas exponentii isa guddaa qabu jechuudha sallee. Kanaaf warra immoo greatest common factor keessatti garuu warra commonii ta'an qofa fudhanna. Commonii ta'an immoo exponentii xiqqaa warra qaban qofa fudhanna. So the greatest common factor is 42. In geometric progression, where a1 is 2 and an is at 3 the power times n minus 1, what is the sum of the first 20 term? a1 2 an 3 minus 1 jedha. Kanaaf jalqaba maal barbaanna? Sum isaa. What is the sum of the first 20 term jedha waan ta'eef Kanafu sum of 20 term is equal to G1 into r to the power of
20 minus 1 over r minus 1. Malifi sum of n is equal to g1 into r to the power of n minus 1 into r minus 1 kaje formula kana qabna. Kana keessa galchine option keenya laallanna jiru. Average rate change keenya barbaanna. So average rate change is equal to f of 4 minus f of 1 divided by 4 minus 1 jechuudha. So which is equal to f of 4 is 4 square plus 3 times 4 plus 1 minus into, then substitute 1 plus 3 times 1 plus 1 divided by 4 minus 1 is 3. So this is 60 plus 12 plus 1 3, 12 plus 1, this is 12 plus 1 minus 5 divided by 5, which is equal to, this is 5, 3 plus 1 plus 1 is 5, this is 29, this is minus 5 divided by 5, which is equal to 24 divided by 5 is equal to, divided by 3, because this is 3, again this is 3, 24 divided by 3 is equal to 24 divided by 3 is 8. This is the rate change on given interval 1, 4.